Hasa abayeng kapon yero era hasa manjir. Amma hojit pijir. Wantin sinin jechu barbad wanti kontok. Sirna Oromo malu yero hunduma kananjir. Warana mo Oromo gitu. Ijarachu kesat. Ijarun halkan tokot hirawat. Yo facafatan male hinammatan. Yero fudata bilche sufeta ijar sabar bad talota taru guddisu isakana barbad kanatti dajir wa olkaw jirra olkani akafuduf numi jatut wa facafachuf jirra facasuttis jirra gaba barbanu akahamanne galfannut waggashan ankiana kesatti karoratti ndemne kam Anga karor fanne demne sana. Idogenye ni begna. Hanga nuhafus begna. Hanga targamfachuf demnus begna. Namni waran nibilusumma Oromo lola hama akka lola jurot kubat. Lolan egal lenuti. Irre kenya harkat ibbake sadik damishani yun argisiv ne kubakabata. Namni waran nibilusumma Oromo irre masat hammana gahasea. Errensun ijar sarrajira ijar sasanarratti waan nutti bubbu ittisa qofaada jir Errensun ijarame ittisurra darbe gaf halelu jalqabuda lolli wobo malakkatae waan ajaiba duddubaati qabnaaji lolattin jirru ijar satti jirra ijar sasanarratti mo waan nu danqotu jira asuma diina bobasa jalata nyet hojjenna waan ta'e Wan nudang kusana, yerot, ofirati Davis. Yero ofirati Davis. Numo humna warana gudata juru mesha barbatizu acirati funa. Kana lolli keny, garhale latin cheni. Etichewu folinsa urgao jal kabera. Opinsuni gahera. Of kopesi jetu. Branu jula dengadakana. Waran nibilusum maurumu sadarkana mayadde surra injuru ammati kwafura bafan nera biyafi addo mitiede. Uga, takkama yunut biyafi addo tanem bim. Nubiyaf gachana ta uda dem. Nubiyaf irko ta uda dem. Nubiyaf furmata ta uda dem. Namale takka biyafi addo tanem bim. Ka biyafi addo esanuma. Kanafi yu bakkasana sankasne ummata ange subarban. Waran nibilusum maurumu takka yaddo ta embeku. Yaddo ergantane kumata man kuma kitilan yero itti bobbawo keso satti ni beka ka yaddo isaftane mo warabesiyu kanum tibekan nama hanya tu wujada umman romo mamaker si si ci bulgu hambra so gidda tortora bra gabat yesu demu siyasa ragasha kambra warraqa ta e warraqsa ke satti Ummata bilisa baasuuf nama deemu nama akkasiirraa soo gidda akkasii arge jennaan ummati waraabessi ennumti dura beeknu nu haa nyaatuudha jedha wanti inni si fudhatuuf hin jiru deenni ajjeesuuf bahee saamuuf bahe sun sirrii mitii jennee baane nuti immoo sana mormuuf baane roorroo sana dhaddinne diddaa sanaafu falmanne sanaafu wareegamne eessatti leenjitan Oromia Kampin dina esajir Uno kupakan Tukasa dake pertau malen jitam bitire Kanapo Dina sejira cukainya beka mombeku Dandai aduf Indandai nyemmo miti Kanapo motumma mitire nuti Motumma Ini kan Warana motumma kesa kanjirtan Warri kuba waling kamne Akuman kanandura sinidamu. Aweke san. Gara dinat gara galpada. Hada ke san abba ke san obboles obboleti ke san ina jesina. Gara warana bilusumma oromo tibaha. Akuma adef fatame guyat shantama jatama arka kenna oltan golere oromia ke sati. Wobo nisinif gachana. Obboles obboleti ke sani. Warri quba walin qabne akkas godha warri quba wal qabnu sun keessuma wacabbara lola
lola guyasa di fafuri amara fi pipi walinga gesan kesat warega move dem na masakuma tigrai akam gonu jettan yo warega mate warega misin kapaltan akuma warega madirre ratti kapalameti qabso bilisuma oromo kesatti galme sena ratti qorre sin barresina ammatin sochoina amsiki akasin kakabu be kawaninte akkaataan itti wal qaqqabsiisuu dandeenyus daandiin nama hedduu ga'uu danda'u isa kana waan ta'eef warri quba wal hin qabne dammaqiinsa hin qabne gaafa dammaqxani naannoo keessanitti woboo argitanitti harka kennachuun sodaatiina warri quba wal qabnu achi keessa teessanii waraana mootummaa taatanii warri quba wal qabnu baay'inaan kan jirtani yeroon isaa hin geenye hin socho'iinaan siniin jechuu barbaada yeroon isaa hin geenye yeroo itti socho'uu qabdantu jira ammaafoo wareegama kamuu kafaltan seenaan silaa bakka itti sin qoruu qaburraatii bakka biraatti galmee seenaan taane irratti akka hin qoramne qaabsoo bilisummaa oromootu quba sin qaba waan ta'eef sana milkeessuu keessattuu wareegama kafaltan waan ta'eef sanaaf hin gaddiina boru galmeen seenaa saaqame yoo loolamu maaliif eessatti akka wareegamtan ni beekamu warri wareegama sanarraa haftanii sochoonuu hin sochoonuu jettani wanti akkasii kanaan duras nu mudateera deebi'ee akka nu mudatu hin feenu akka inni bukatus hin barbaannu obsaa tuuraan siniin jechuu barbaadaa jechuudha waraana mootummaaf kan hin dhaamu kana